Okay. Jechi intalti dubaraa takka yeroo siin jette si rirrifachiisee si hollachiisu maali? Jechi Jaartiin gaariin ta'a akkam jettee ibsita? Jaartiin Akka Mustafaatti. Jaartiin gaariin akka Mustafaatitti. Haati manaa gaariin. Jaartiin gaariin tokkoffaa ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi hojjettoota keenya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayya qabdanii, maaliif jirtanii? Isinirraa badeetiin jira gaaffii deebii wajjin. Har'aan tana egaa Orohuud Mustafaa ammoo Baay'ee akkasumatti. Isaan qabadee isin dhufee salaam jee. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Ummu Kaanus, baga nagaan jiraattan. Har'aan tana keessummaan keessan eenyu jettan? Sheekh Alqariyaa jechuun. Sheekh Alqariyaa fi Sheekh Albaadiyyaa. Sheekh magaalaa siyaasa. Keessummaan keessan kaarraa Mustafaadha. Qophii keessan immoo daawwattoota afaan salphisanii himaan diddanidha. Lakkee lakkee. Akkasumas suutuma si gaafanna. Okay, Mustafaa warra isaatii maqaan kee eenyu? Mustafaa Ibsii. Maqaan kiyya Mustafaa Hammuu Elemooti. Akka akaakayyuu himeera. Mustafaa Hammuu Elemoo. Elemoo Qilxuutii miti? Anuma achi booda hin beeku. Laa. Olla. Daa'ima jedheera. Akkiit nama beektaa. Abbaan kiyyaa akaakayyuu kiyyaa ol warra maqaa duraanii Oromoon dura baafatte sani osoo isin iyyuu hime isin Maqaa hin galu. jajjabaa sanii. Okay. Habibi? Warra isaati. Arsii Lixaati. Okay. Ammaaf Yemen jiraatta. Ammaaf Yemen jiraata. Ammaaf oolmaa Yemen jiraanna. Har'a gaa Mustafaa gaafilee ajaa'ibaatiin gaafachuudhaaf qabadhee isinii dhufe. Gaafiileen kun bismillah inni eegalla. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa mukaanus. Ammaan dura amma inni kun nama dargaggeessaati. Yaa bee yaa ola. Yaallata. Nama dargaggeessaati. Nama fuudhee hin jirre. Ganaadha bultii horuu ta'a jechuudha. Amma dura intalti dubaraa takka siin jaaladhaa tara meeqa siin jettee ni beekti? Ka jaalala dhugaatiif jaalala kijibaa jidduu ka lakkoofsallee hin beeku. Ta dhugaa ta kijibaa dhiisi. Kijibaa jettee ta shakkite natti hin himin. Ta dhugaa jettee ta amante immoo natti himi. Lamaa sadii taatu. Ta dhugaati jedhee ta amane lama. Nam lama jechuudha. Ta dhugaa siin jaaladha. Ta amane inuma amane. Okay, tar meeqa intalti dubaraa takka giiftii kennaa si kan ta'e beekti hadiyyaa. Hadiyyaa. Wallaahi akkuma carraatitti illee takkatti naa kennine waan mukaan. Mee wallahi jedhe. Wallaahi. Roorroo dha wallahi. Roorroo na roorriftan wallahi bana. Ilaa waan tana friendii takka hordee friendii san kennaa ajaa'ibaa Mustafaa kennaa tana onnee tiyya raattee si kan ta'e hin beektu. Alaa. Hin kennine. Na roorriftan, na roorriftan yaa Ayyaa banaa. shamarran hadiyyaa bitaaf mucaa kanaa. Roorriftan. Okay. Jaalalti dhugaa si qabdee ni beekti moo jaalaluma kee kijibaa tana oofta? Lachuuttuma jiraan. Ta Lachuu dhugaallee akkamitti hirta? Laa Waan jechuun taatu. kiyya. Lachuu keessa baheera jechuudha. Ta dhugaallee Ta dhugaallee argee dabarsite. ta kijibaallee ammoo li'annoo kijibni yeroo tokko tokko jaalalli takka ta kijibaa sun maslaalii wayittiin nama keettu. Nama tokko fakkeenyaaf si jaaladha jettee dhalaafaa keessaafuu yoo waan biraallee irraa barbaadde takkaa kijibaan wanni gootu malee yoosuu si cufti. Kijibaan si Jana oolchu. Jana. Wallaa afaan Oromootiin waliin haasa'uu hin dandeettu. Dhugaallee itti himnaa yoo xiqqoo kijiba ittiin guutini. Wallaahi. Dhalaan kijibaan banamte jechuu keeti. Bar'an dhalaa afaanuma isii wallaalee dhugaa itti himee na diddee gara kijiba bismillaahi baaba biraa baneef yoo jedhu walaa xuuli. Waa takka illee nama garii jedhe nama garii jedhe. Nama gariitii miti. Waan silaa kijibaan namaan jettu san waan kijibdee namarraa harkattu san dhuguma san namatti himte. Tamaam dhugaa itti himee didee sanuma shaksiyaa san irra deebi'ee dagachiisee jira akkam gootare. Dhugaa keessaniitu hin ta'in ibin saadhi. La- Sabab nama saniin nama faradaa uumame mungkin. Duuba akkuma san kan nama hunda hin jenne baran silaayyuu. Saniifuu jaalalachuu dabarsitee jechuudha. Lachuu dabarsee. Ta faradaas ta dhugaatis. Tafaradaa ka anuu duraa beekaatuma ofuma himaa nama kan maslahiidhaa maslahii yaanii ka waa waliin nu fidu jiraa mire waan jidduu sanii ka akkasumallee hin taatu jedheetuma itti deeme malee an jaalala hin jedhu kaasan gara kiyyaa. Okay, jaalalachuu dabarsitee sana keessaa tamirraa eetamtu irra gaarii dha reekkaate akka jiraattutti namni illee gorsaa fudhatu. Ekaa osoo barri jiraatte tama dhugaa santu gaariidha. Ta kijibaa sun booddeen isiillee kijibuma kaa maali nama uuma beeka kun bar. Tama dhugaa saniitu. Tama dhugaa sanii. Okay, wanni ati intala dubaraa takka irraa hedduu jaalattu maali? Amala. Amala isii. Okay. Itti aansee waan jettu. Amaluma qofa? Amala ammas rifeensa dheeraa Ay! bareeduma isii wallahi. Nama rifeensa dheeraa qabu feete jechuudha. Sanii immoo halas nama rifeensa as bira gadi hin kunne fuudhu ta'e isa fakkaata. Laa Akkasuma. maal laalladhee fuudhaan Jiruuf rifeensa wayii bantee si garsiisti. funyaanis Bantee wayii si garsiisti. Ati immoo funyaan ati ni qabdaa miti kan qabne yoo fuute sumaa rakkoon qabu. Saniifuu haa rifeensa bantee laaltu tanuma rifeensa asitti fuudhu teesse inshaallah. Laa laa laa. Laata rifeensa qabdu dubbisee haa jedhu. Wanni hedduu jireenya kee keessatti ati si aarsee jiru maali? Kan ima na aarse ka nama osoo an keyrii dalagaaf jedhee itti yaadee keyrima dalagedhee of beeku guyyaa tokko sharri manna jijjiiree jiruun tiis maqaa keetti baddee naan jedhee jira. Haga imimmaan faana boochise gahe. Oo, ati- Nama san namni na aarsan. Osoo namni feete wal lollee ani namni fakkeenyaaf akkana wal lolleeni nan aarsu aaddi. Nama garuu akka an jaaladhutti sirri keyrii yaaduuf osoo inni sharrii faana yaade. Ah. Bas isan na aarsa. Sanis si aarsa. Okay. Wanni mawqifa afaan Oromoo mawqifni. Nama jechuun bakka Mudannoo hamtuu tan si mudatte. Mudannoo hamtuu jechuun kee fakkeenyaaf mudannoo hamtuu. Mudannoo hamtuu haa jireenya. Mudannoo hamtuu fakkeenyaaf mudannoo hamtuu illee ta'u amma akka dubbadhee tan akkuma waluu aansite gaaf tokko nama wayiitti telefoona gatee telefoona gannaan arrannaa dhaga'e adaa inni itti bilbilaa deema ta biraatiin. Bakka wallaaleetu gizee san ramadaana sooma beellin jirti asrii booda galgala nu gaafatan deebi'anii ishaayii booda turee bar. Awoo ranna bakka dalagaatitti illee fariiqa qabna. Rannaa wayii wama dhadhaga'e naannoo kana jedheen. Kalas akiraa haa Mustafaan dhagahe Mustafaan rannaa dhagahe rannaa dhageette isaa haa eessaa dhageette jedhaatuma taaqiiqa nan geessine isaa maktabal baase. Akireen anumatti deebisuu eegalanii na fariiqa guutuu sanillee walitti qabani. Akira turtee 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 rabbi ima baase telefoona san fariiquma keenya keessaa indiin tokko jira isuma jookaree bas. Jookara. Jookara jechuun ati jechuudha. Abbaa warra magaalaa. Isuma fuudhee an ammoo bakka akkasii san mawqifa ihraaja ofii itti of darbu abbaan isas faan akkanaa kana faan tanan na mudate. Okay, shamarran keessaa nama jaalatte fuudhuudha moo nama inni si jaalate fuudhu irra si caala? Kamtu irra si bareeda yaani nama ati haalaan jaalatu tokko wajji haadha manaa godhachuu oo nama haalaan inni si jaalatu haadha manaa godhachuu irra sitti tola moo akkam? Wallaahi osoo waliin namaa qajeelte barachuu taksii ta'uu baattee bareeda. Silaa atis jaalattee isinis suma jaalatte. Ee silaa bareeda. Garuu ammoo nama hin jaaladhu fuudhu naa wayya. Kan isis hin jaalanne malee. Leeshisi kan isiin nan jaalanne moo? Wallah nama hin jaaladhu filadha. Namatti jaalattu filatte. Kan isis hin jaalanne. Yaani ka lama keessaa tokko filachuudhaami? Kama hin jaaladhu. Okay. Kabajaa kan ta'e yeroo meeqa shamarranii jecha dhabde? Shamarranumatti dhagaa gaafiileen ta'etu waan dargaggeessan fuudhin ta'eef. Kabajaa kiyya wallah shamarranii jechuun. Kabajaan tun gosa hedduu kaakeef. Yaani kan namaa jecha hin qabne takka yaani intala dubaraa takka ta jaalattees haa ta'u ta akka fira kabajjus haa ta'u isii jecha kabajaa ta'e yaani isii jecha namni si tuffatee matala wanni akkanaa si mudatteeniira. Yeroo takka. Yeroo takka. Yeroo takka. Takka qofa. Akkam isaan himsuun taatu. Jechuun ibsullee ana adii nu biratti wannaan dhuunfaan jiru bara. Jechuun kan fakkeenyaaf isiif jecha namaa wallolee saahibbanii wallolee warra kennan fa'a walloluu yoo ga'u. Bas akhirar isiinuu nama saniin silaa nama san ta'uuf hin qabne nama ani jabduu wayiitii illee miti jechuudha. Namuma silaa san guutuyyuu hin taane ta'uu argee akiraan. Bas anillee gaabbe akirarra bas kaa. Maaliif een akkana ta'aa fi nama kanaaf? Achumaas arge anillee akka isiin nama akkasii hin ta'in. Jaartiin gaariin ta'a akkam jettee ibsita? Jaartiin Akka Mustafaatti. gaariin akka Mustafaatitti. Haati manaa gaariin. Jaartiin gaariin tokkoffaa ta ibaadaa qabdu, ta rabbi sodaattu. Lammaffaan ta keessummaa fi keessummaa fakkeenyaaf keessummaa nagaan simattu. Ta fuulan dukkanoomne ta nama kolfitu. Ta fuulli si hogguu koflu. Kofaltu kun bashaasha. Kofaltee taphattu. Tana. Okay. Jechi intalti dubaraa takka yeroo siin jette si rirrifachiisee si ho'allachiisu maali? Jechi. Dardara waan taateef gaa. Jechi intalti dubaraa takka. Yaani an dubri fakkeenyaaf na bira dubri xabii'ii jira fakkeenyaaf tama waan isiin jette guutuu osuma qur'aana naa kakatteen dhugoomsuu dhiisiittuma ayyaana jira amma. Dhalaa garii ammoo tama fakkeenyaaf ani keessaan alaaqaa wayii jirtu yoo taate. Hattaa yeroo isiin nagaa kayrii na haasa nagauma salaama alaikum ka isiin jettee nagaa na gaafataa jirtu kana yoo isiin kayriif deemte sharriif deemte hin beeka ammoo. Sharriif deemtee ni beekta. Ni beeka. Maslahaaf na dhufaa namni kun. La maslahaa sun ta'in sharrii jechuun kaa yookaan balleessaa kiyya wayii waa dhageette jedhee yooma san shakkaa beeke daqiiqamatti akkuma nagaa isiin na gaafatte. Nagauma takkatti osoo barreessaa iyyuu taate barreeffamumatti. Kaadha kayriin hin jirtu dhaatu barreeffataa tuma maali nagaa maali yoo jedhe nagaan qabu fattanaan jettu jira ammallee yooma san wali aansitee. Amma rirrifatu kanan baanoon. Rirrifata yaani waa'ee sila jaallaa farraa gizee kaa janajjantu faa jecha kami yoo isiin siin jette ati rirrifattee garaan kun si hollata. Wallaahi an takkuu janajjanaa dhalaa tanallee inuma jedha malee garaan itti nan hollatu. Faradde gaara. Wallaahi dhugaa jedhan tanan ani janajjanullee ammallee ani dhalaa takka yookaan lama ani akkana lamaan tana janajjanaan fakkeenyaaf yoo yaani ihtiyaaxa sagiir jedheetuma takkatti sanii achi dhufu malee an silaa. Yoo dhalaa takka wajjin alaaqaa wayii bane fakkeenyaaf haga safhaa san cufu dhalaa biraa osoo haga feete naa barreessite illee akka hin janajjanu. Saniifuu ta garaan itti si hollatu hin jiru jechuudha. Laa. Okay, haati mana keetii fuulduraaf inshaallah mustaqbalaaf akkanii fi hojjettee mana sii galtu feeta moo akkam haadha manaa teessee ilmaan kee sii hortee ilmaan sii guddistee mana teessu feeta moo akkam hojjettee galtu feeta? Akka ilmaan kee guddiftee mana teessu fedha. Gara sii gootee bishaan sii uwwistee faa sii eegdi. San rabbat manzil jaan. San fedha eeyba. Haadha manaa gaarii jechuudha. Akkasii rabbi si haa kennu gaa. Amiin amiin. Haati manaa keetii akkanii fi jireenya kan kee dhuunfaa keessa seentee waa hunda hogguu hojiirraa galtees akkamittiin oolee akkanaan ta'ee akkana akkana jettee ni ibsitaaf moo ati nama ibsuuf moo nama cal jeetuma waa hunda gara qabatee taa'u tokko akka yaasinitti. An nuusa nuusa. Ni himta. Jechuun himiinsallee ka silaa an haadha garaa anuu namuma kiyya an namuma fedhattuu cinaacha silaa cinaacha laafa kiyya himachuu xiqqoo das nan jedhu. Hatta namuma fedhe kana qarqaaraallee beeku ammoo cinaacha laafa kiyyatti ni himadhu. Ittiin na qarqaarti jedhee yaadu yoo taate achuma yeroo sanirra dhaabadhee himaaf malee amma akkana murteessuu hin danda'u waan kana. Tayyib akka inni fi yaada jireenya hojii keefaa keessa seentee hojii tantee tanirra yaada faa kannattee akkana akkana siin jettu ni feeta. Jechuun kaa yeroo san bara ammuma akkuma amma jedhe kana yoo isin waan isin san wan dhaabannaa irra laalee waan isin silaa na qarqaartii fa'a beeku jiraate ittiin ni mari'adha mari'annaa jedhama kun. Kalaas kaasoni Yookaan itti himtu jechuudha waan biraa. Yookaan la waa hunda ittiin himu kaasila. Waa hunda itti himuun gaarii miti gosa jaartittiiti. Nama tokko yoonii fi yeroo kalaxaa yeroo dogongoraa yaani yeroo nama san jaalachuu hin qabne keessa jaalatte fi bootaan ati nama san itti jaalattes bootaa namni sun itti jaalatamuu hin qabne si galee namni kun wal jaalataa isinirraa kan eenyu. Barbeekeera. Ayiwaa. Nama san yoo jaalatte maal goota? Nama san nama akkasii dhugumaanillee na mudatee jirti. Si mudatee? Fakkeenyaaf jaaladhee fa'a gisee sanitti waan ittiin silaa jiruu tiyya laalee jiruun tiyya naaf fagaachuu jechuudha. Walirraa fagoo ta'uu anaaf isiin. Li'annoo ani jirummaan tiyya anummaanuu fakkeenyaaf fuudhee maaluma godhadhee ofumaa itti yaadee jiruun tiyya maal fakkeenyaaf warri namni duubaan na bira dhaabatu fa'aa yoo hin jirre dhiisuu fa'aa yoo taate ani ni jira namni akkasii yeroo takka na mudatte illee. Saniif dhiiste inni immoo dhiiste jechuudha. Ni dhiisa kamaan bara silaa. Okay. Namni dubartiirraa dubartii wanni amala isaarraa amala isii ilaaltee namni kun nama jaalatamuu qabee jettee jaalattu amala akkamta qabdu. Amala dubartiirraa laaluma. Bisaraahaa tanan beekamu. Nama jaalachuuf wanni isarraa laaltee namni kun jaalatamuu qabaa jettee jaalattu maali? Nama tokko irra laalte gisee takkatti laaltee bakkuma sani jaalatteetti. Laa nama tokko laaltee namni kun jaalatamuu qabaa amala isaarraa wanni nama si jaalachiisaa maali? Dhiirarraa moo dhalaarraa? Laa dubartiirraa. Dhiirtiin jirtu irra dubartiidha hundi gaafii lente waan dardara taateef. Wallaahi tokkoffaa bareeduma. Bareeduma. Bareedumaa fi namumtii qabaachuu isii dhugaa fa'a dubbachuu isii. Bareeduma tokkoffaa. Ani itti baana barka muzahaatii an bareeduma fa'a filadhaa tokkoffaa. Ka dura imaanaa jedhee ta qabdu jedhee barata duratti sun taniif sun garagara. Garagara. Amma fakkeenyaaf dhalaa takka fakkeenyaaf karaa itti dhufaami. Yoo isin bareedduu taate. Ka ati dura fakkeenyaaf jaartii ta'e irraa maal jaalattaa jennaan imaana fa'a jedhee miree ta duratti suniif tun garagaraa bara. Nama tokko fakkeenyaaf bareedduu yoo taate wanti tun bareedduudha keessa qorachuu deemta. Tokkoffaa wanni ija teetiif wanni waa mara fuudhu aqlii teellee fuudhu bareeduma. Bareeduma. Aywa. Eegas booda amala sii. Eegas booda amala imaanaa jedhee barsan deebisee ture. Okay. Daqiiqa takkaaf ija tee guduunfadhuti waan ija tee guduunfattee daqiiqa san keessa yaaddee sammuun tee si yaaddee ija tee dura si dhufe nuuf himi. Taa. Oma takka naan dhumne. Oma takka. Daqiiqa takka hin teenye haa ta'u Haa daqiiqaa takka taatama. Yaadi haa yaani. Yaadadhu yaadadhu. Eeyyee. Qadaan qophaa'ee dhufaa. Qadaan bilchaatee yaadde. Eh. Laa hawla walaa quwwata. Maali waan biraa? Tanumaanis. Tanuma. Waan biraa yaadne jechuudha. Ayyee. Gaafni ittiin akiraa kaati booche gaafame. Wallaahi gaafni ittiin akira gaafni an boo'e. Waan akira yaadadhu laakiin dhima bobboo'aa akkam. Wallaahi lasi. Immoo bobboocha kayi gaafan booche. Gaafa ittiin akira ni maayima kana. Baatuma tana keessa. Wallaahi. Wallaahi. Maal si boochise? Akkanuma mawqifawee mawqifamma dura hime san irraa mawqifawee na mudateetuma boo'e akkanuma. Waa'ee jaalalatti. Laa laa waa'ee jaalala jaalalaaf maal ta'e. Waa'ee namaati. Nama kan kayrii itti yaadee akkanumatti kayrima yaadaa fi yeroo kamuu nama kan bubbe itti bubbisee cinaa dhaabachuu qaba jedhee wanni jedhe akkuma tasaa afaanuma baatee isaa jiruu tiyyasitu diige naan jedhe dhagaye. Jiruu siyyasiisu. Imimmaanuma ija keessa nama are wallahi. Wallaahi. Wallahi. Osoo dhalaa taate illee adii dhiira. Dhiira. Dhiira kaa osoo dhalaa taate bar hin jetti dhalaan adii barsin aarsu. Dhiira guyyoo gorsitee waa bira dhaabattee maal jettu. Guyyaa sana immoo yaani wanni imimmaan giddiin na dhufee akka itti na dhufe illee hin beekne laakiin ani immoo guyyaa sanirraa ka'ee ni qarraree ani salaamallee isas bagaa dura naan jettu osoo an silaa bakka san hin gahin jedheetuma ni gammadallee achi asis. Wallaahi laaziim haqa keetiin qalaxanii jiran bas. Eh? Namni hedduu yaadduuf takka gizeenii fi waan hin taane yaani siin je'ee hedduu wallaahi waan nama keessaa hin banne waan nama gaddisiisaati. Nasiiban qabu aneen kun nasiibni kiyya nasiiba bareedaa miti jettee ni yaadda. Nasiibni kiyya nasiiba bareedaa miti deema. Wallaahi hin yaadu. Hin yaaddu. Hin yaadu. Nasiiba bareedaan qaba alhamdulillah jettee. Nasiiba bareeda qaba alhamdulillah ofii garii ammoo deemee deemee ofumaan nasiiba bada osuma na baasaan jiru karaan kun jedhu ittuma badee Osuma beektu. kolfaatuma deebi'a ofii itti of gatee dheetuma. Malee Osuma agartuu. osuma arguu nasiiba bokkorata. As deebita. Haga fedhe akkasumaan gisee kamuu. Okay. Friendiin tee namni takka ati jaalatu tokko yoonii fi miseenjara irratti dhiira biraa janajjane ati agarte maaltu si dhaga'ama? Tan jaaladhu. Taate jaalattu. Laa tan jaaladhu wallahi na biratti tabii. Nama biraa janajjantu siin jeera. Bar amma yeroo ammaa kana keessa dhalaan namni 10 hin janajjanne mukaanos hin jirtu. Maa dhugaa yoo waliif himne shariyaalleen gilsii jaalata. Shariyaan gilsii jaalata. Garuu Eeka akkamitti dhalaan namni. ani gisee saniif ima hinaafaa bara ani ilaali gisee saniif ima aaraa bara isii bira beekaan isii bira ima lolaa beeki gisee sanitti laakiin ammoo tabii na biratti ani garaa keessa waa wanni hin godhu lamuullee shakkeellee ani telefoona isiillee guyyaa sanirraa kaasee anummaanuu waan biraa yaada anummaanuu miseenjara biraatiin janajjanuu ni yaada yoo san sadi fa'a godhu jechuudha afur fa'a gaafa san afur shan bira geette shakkii guddoo tokko uumama. Gaaf sanillee wanni ammoo irraa muruu na dhorgu yookaan isiin tun anumaa amanuu diddee yoo bultii ijaaratte yookaan ni dhiiftii fa'a irraa achi wanni godha malee dhiisuu illee hin danda'u beeki irra murteessee akka san irratti. Saniifuu yaani ni dhiista kaa nama tokko osoo inni si jaalatu kan nama biraa janajjane yoo dhiiste maaltu sirraa irratti mata? Yoo an dura isa jaaladhe hoo fakkeenyaaf. Yoo jaalattes jaalalti teessan kaa hogguu san ani immoo fakkeenyaaf abbaan mana kiyyaa tokko osoo inni fi naa hojii jiru yoo inni fi kanii fi. Sun abbaa manaa laa abbaa manaatii fi barka bultii waliin jalqabdanii fi Kajanajjanaa. Kajanajjanaa garagaraa bara. Dhugaa keeti. Saa dhugaa keeti. Kajanajjanaa kana waan godhuu dandeessu. Kajanajjanaa waan godhuu dandeettu hin qabdu. Saa. Yoo abbaa haadha mana keetii taate wayii. Yoo haadha manaa kiyyaa taate yoo haadha mana kiyyaa taate kaasuni rakkoo. Roorroodha. Rakkoo wannummaan biraatu ni jirti janajjanaa qofatti hin dhaabadhu akkas taanaan bara. Kara biraa kutaa. Wallaan kuta yoo suu kuta. Ufuma maasiyaan nun galchinaa yaa jamaa. Wallahi. Ati nama waan nama jaalatu irraa hinaafu moo nama ni naafu? Op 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 yaa rabbi na baasi yaa rabbi daan fuudhillee baasi. Ni naafu. Nama akka biyyannaadhaan nama yaani ni hinaafa sirrii moo? Wallahi. Nama jaalatu irraa. Jechuun isiin dhiira wajjin fakkeenyaaf waa jechuutti hin baantu. Hai dhiira ta'ee bani dhiira yoo dayyuusee taate malee kan jaartii ofiitti ni raanu hin Ayyee jiru. akkanuma lafarraa kaatee ni shakkina. Lafarraa ka'ee hin shakku laa. Waa Lafarraa takka ka'ee hin laa osoo waa takka hin argin sun shakkinnaan ammoo dayyuusun mala. Okay, ati immoo fakkeenyaaf jaartiin ta'e yoo gabbaate eessaa dhuftee eessa deemtaa maaliif deemtaa baluu bira hin dhaqin nama amala akkanaa qabu Laa laa. hin qabdu Hin isa. qabu hin qabu. Amala akkanaa rabbi sirraa qabu. Laa akkanaa. Akkana gaa Mustafaa gaafileen keenya kanneen irraan tana siif qopheessee dhufe kanuma fakkaata. Akhira irratti mudannoo haalaan nama kofalchiistu takka nuuf himi tasi mudattee jirtu. Mudannoo haalaan nama kofalchiistu. Aw ta nama gaddisiisu taatus ta nama gammachiisu taatus mudannuma takka bareedduu hordoftoota. Keessa kee xiqqoo abaranii hordoftoonni. Takka namni gaafii si godhee hin jiru beekte. Jechuun kaa ta nama gaddisiisu taatee ta nama kolfisiisu taatee beekta booda isiniif daawwattoonni illee waliin dhageettanii mudannoo takka ta qabu maayima kan hin turre illee baasaan osoo deemnu shifeerri. Shifeerumaa kana qofa. Namittiin takka dhuftee baasa shanta qabattee dhuftee baasa yaabbatteetuma xiqqoo turtee itti bilbilaniituma telefoona xiqqoo takka harka qabdii buute gadi. Jennaan shaantaa wayiitu jira kana dura akka qabatte daachuma gattee buute. Jennaan nan dhaqee fuudhe ka shaanta shifeerri malee anaaf shifeera malee waan jiranii miire shifeerri fudhachuu irraa nuu fudhachuu wayyaa mihi yookaan yoo abbaan itti deebiin deebisaa deemsa dhaqee fuudhe. Shifeerri hin argine ammallee anillee kana asiin fuudhee mi'a haa. Kala shifeertichi kun waa jedhina yoo waan bu'eef hin beekne achuma bu'e ammas. Ati. Bu'ee xiqqooma daqiiquma lama waan deeme na bilbilan telefoonni shaantaa mallaqallee qaba ammoo yoo gallaan mallaqa iyyuu doolaara qaba beek. Maashaallah. Na bilbilaan jalaa kaase akii akkana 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 telefoonni tiyya akkana akkana innaan tamaam ani kunoo mustashfal jumhuurii afoo jira achiin na koottaa jedheen ani namitti masa qofa se'eeyyu. Yoo takkaa turu sheeybaa wayii fidde abbaadha taaksiin dhufan. Kalaas na bira geennaan yaa akii ati ilma halaalaa ati ilma akka keetii kannen argamu wallaahi akkanatti hin deemtu mana gallee qadaa nyaanna jedhe. Araba. Araba. Yaa akii akkuma tokko jajjadhaatuma tamaami medhe kaafira eegaa na warwaatanii jedhanii gale faanuma gale. Jennaan namtichi kun akkuma tokko na faffaarsuu eegalee akii ijoolleen halaalaa takka takka ijoollee haraamtu dachii guute si ammoo yoo akkana laalu ijoollee halaal fakkaattamaan sheeyibaan irraa cadhi dadhabee takka. Halaal siin jee. Jennaan. Intalaa si kan dasilaa siin jee yookaan. Jechuun intala sunaa kenne barta biraati sun ammoo. Jennaan maal akira akkam ta'e beektaa makiinaa sadi fa'a qaban afur fa'a Maashaallah. istooloon hayi. Makiinaa afur akkuma tokko fuduulaan illee waa gaafii kana baay'isa. Saaloon alfeewwa ishiriinaa kan abbaa sadi afur balbalaa koo arginaan ka'een nuti jedhee gaafadhe akkota isaatti jaarsa. Ka ijoollee haraamii naan jedhe ijoolleen haraamtamii hin galle jennaan ijoollee tiyyatu jira. Ijoollee tiyyatu jira ijoolleen haraam ijoollee halaaliif waaf hin dhiibne naan jedhe. Yaani ijoollee isaa ta hangafaattu irraa akkuma tokko godhee waan hin sun naa galuu dideetuma keessumma jedheetuma jallise. Amma ajaa hoosha seenne qadaanuu fidanii keessumma nama sadi moo afurtu achi jira. Walumaan nyaanne qadaa. Yaa akiyyoo takkaa turu wallaahi hin deemtuu mi'a nama akkanaan argine doolaara 5000 laakkaa'eetuma harkatti. Amma ani nuwaayyuu rifadhe namtichi na ajjeesuu deemaa sanatti maal haaltee na ajjeesuu deemaa iyyuu jedhe. Gannoon teetuun dhugamu. Faradaan na keessa yaa jirte ayyee. Barna namtichi kalaas na ajjeesuu deema jedhe akkanuma ta'e maali na fedhu fedhu irraa fuudhuuf arge. Ayyee. Yoo xiqqoo turu akki namtichi akkuma ati dura jette maraatuudha lakkaa intala tiyyallee si fuudhu malee. Amma kalaas taaftee ani inumaa mallaquma sanuu deebisuu illee mallaqa sana hin deebisu wallaahi waan biraa fiiga in fiiga jedhee karaa laallataa. Ayyee. Jennaan karaa osoo laalladhu jedhe jarattiilleen taam naan jette mucayyoo illeen xiqqoo umriin gabaa amma waatu na feessa dhufe akkam beekta waan isiin lafaa hafte faase. Eega isiin lafaa hafte mallaqa illee hin qabanii xiqqoo ammallee shayxanii na keessa yaasee fuudhuu laate hin fuudhu. Tamaam tamaam jedhee mataa buuseetuma akkanumatti. Kalaas qaadiillee ajjuraa kanuma Allahumma salli wa sallim kotta na zooran alhamdulillahi rabbil alamin irra ni kaaba. Nikaa jedhaaran. Alaa sunnatallah wa rasuulii nikaa alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Wala daalliin aamiin yoo an jedhe ana jedhaa yoo Yutichoo kamana qaban arge duuba. Kai guyyaa iyyuu hin qarane halkan irra keessa karaa taa'u dhabee mana kaasan. Mudannoon kiyya na aarsee jennaan yaa jamaatal khayr. Doolaara 5000 manaa maasirra kaa. Manaa manna bar manaa maaluu dhugaa se'ee dura. Wallaahi jee. Walla maali silaa soo. Astagfirullah. Ani Mustafaa dha namtittiin ni kaa godhatee guyyaa takka hojii bulee baafatee hin jechuu deemaa Laala jira. afaan na qabe. Manaa manni afaan na qabe. Bu rabbi isaa haa qabu shayii. Astagfirullah wallahi laazim akka wala si godha. Astagfirullah. Ani wallahi mudannuma dhugaan si mudattee Mustafaa na yaalamni akkana godhee nuti akkamitti hin dhageeniin jechuu deema ati immoo. Walaa isin manaamaa keessa isinuma bashannansiisuu fi isiniif himee. Wallahi hedduu nama kofalchiista mudannoo ajaa'ibaa qaba. Akkas gaa Mustafaa hordoftoota waan jettu yoo qabaatte dhumarratti. Hordoftoota keetiin jechuu keeti. Hunda hordoftoota waluma qabna harka eenyumaa waluma qabna. Waan jedhuun hin qabu. Fixeera gara kiyyaa yallaa. Xamas nagaatti illee jettuun. Nagatti kaanii jedhaani. Hayyee, hordoftoota fi kabajamtoota keenya, inshaallah innillee chaanaalli isaa Orohood ja'a, liinkii tokko faaraan isin kaayee deetanii ilaaltanii subscribe godhuu hin dagatinaa, namni irra guddaan ni beeka. Sanumaafuu Mustafaa irraan tanaaf heeramtee qophii kanarra dhuftee gaaffiif deebii kiyya haala bu'aarsaa, haala nama kofalchiisuun naa deebisuu keetiif hedduu takka galatoomni siin jaa. Atis galatoomii naaf heeruu keetiif daawwattoota kee afatti. Ayoo, akkasii hordoftoota fi kabajamtoota keenya haadha viidiyoo biraatii walitti dachaa natti nagaa. Warahmatullahi wabarakatuh.